Hello, assalamu alaikum. Akkam jirtan fayyumaa nagoma. Kabajamtoota fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo hundi keessanuu akkuma beekamu dhaamsa tokkoon hatattamaan dabarsuu dhufe dhaamsi kiyyaas gartee warri dhiigalmaan Oromootiin taphachuu bare warri gartee fi jireenya bareedaa jiraachaa bakka gaarii jiraachaa ijoollee Oromoo ittiin feemasuu jecha walitti oofaa ture amma gartee burjaajii uumuudhaaf abalu toohatamee jira maarreen qabamee jira janiiti gartee olola oofsisaa jiran wanni kun bakkarraa komaandii ta'uu jirtu jira gartee jara kana saaxiluun duraanuu jawweetu komaandii godhu jira jawweetu ajaju jira jechuudha sigalee akkasumatti inni taa'eetuma tartiibaan abalu hidhamee jira abalu barbaadamaa jira jee tartiibaan gabaasa torbee taatus gabaasa baatii taatus tartiibaan haga inni nu galchu eeggachuu qabnaa jechuudha nuti abbaan fedhe haa hidhamu abbaan fedhe haa dhiisu gartee gammachuu ibsachuu rifaatuu ibsachuu wanni nuun ga'e hin jirtu hoogganaa dhageeffachuun asumarraa jalqabaa jechuudha saniifuu ka hidhamees ka gartee hidhaa barbaadamu jiru hunda ka adda baasu jaawarii gartee wanti beekaadhaa olola akkasii oofaa haana irraanfatanii olola akkasii oofaa haana irraanfatanii wallaahi billaahi ama kudhanittu ama diida haga lubbuun ta'e jirtu hin irraanfatamtu jechuudha gaafuma ati godatti dhokatte sanii baate fuula heeraa dura dhaabbattaa tana gubii gati namaan na irraanfataa ajandaan torbaanuma tokko ajandaan maarruma tokko adeero tana gubii gati ajandaan torbaan tokko jaamu hin jiru sigalee ilma namaa miskiin akkasi qalchiiftanii mataa muraanaa fidaa jettanii sigalee meeshaa muraanaa fidaa jettanii muranii isinii geessanii hanguma xiqqatti isin namni isin irraanfata sigalee dhiini namaa safaataa miti amma namoonni gariin duruun oofanii abiyyiitu imbaasii ajajee ምናምን jawarii miti maarree jechuu no problem abiyyi ajajuus hagalatuum jawar mammadiis hagalatuum garuu an abiyyis jawaris ozoon hin taane rabbii tokkichaan galatoonfadha rabbii jawar kana nu keeysaa uume jawaruma kanaa nu kaase gartee waan sheekiin afaan itti wallaale waan qeensiin afaan itti wallaale waan gartee paastariin afaan itti wallaale gartee halkanii guyyaa bakka ijoolleen manguddummaa jettee gartee leencaa fi ililliin guurachuuf mana kiyyatte irra manguddummaa teenya mana abaluun manguddummaa teenya jettee gartee dhiigalmaan Oromootiin kun giifti guurata kun gartee beekamtittiin harkata tana hunda rabbuma tokkichaatu jaawar kana kaase nuu fide tana alhamdulillah jechuu qabna tana injifannoon ta'abaluuti wanni jaamun jirtu eenyu ka kaase eenyu ka facaase dhugaa lafa jirtu sigalee saniifuu ummanni keenya if eeggannoon hordofuu qabdan itti aansuudhaan ambaasaadar Mukhtaar Kadiir gartee hattoota warra dheengadda gartee osoon ijoolleen dhumtuu taa'ee silaalaa ture warra ijoollee ka fixuuf iqaamaa qabatanii mana kireessaa fi turan ijaazaa buusanii fi dhalaa gangalchiisaa turan warra kanaatu arra manguddummaa jee imbaasii sibira oolee yoonii fi gartee jara san dhageeffatte duraanuu seenaan ta'een toltu daranuu seenaa sumaa if balleesse nuti duraanuu sirratti irkanneetii meeqan qabsaa'u jirru abbaan qabsoo duraanuu lafa jira teetumaa maqaa if hin balleessin namni hattuudhaaf magantaa si dhufu innitu hattu isuma sanuu qabdee hidhuu qabdaa jechuudha hattichaaf namni maqaa nama harka dhiigaatiif kalee isi jirta sadarkaa namni kan wal fixu sadarkaa namni kan wal balleessu sadarkaa namni morma walirraa muree gartee aboo qoonqumana kennaa ozoon nan ajjeefne ozoon juu morma rifaatu takka malee gara jabinaan morma walirraa qaarsu ati eessa jirta jettee gaafachuu sirri jira jechuudha manguddoo warra maallaqa fudhattee sitti horiitu manguddoo tuuzoo tana afuufaan madaan fayyifne sossobaan garaan fayyifne afuufaan madaan fayyifne jaarsuma kanaa guute bakkayyuu je sigalee hawaasa diigee ka waliin gayu jaarsuma kanaa guute bakkayyuu je adamaar sigalee saniifuu jaarsi tuuzoo karayyuu guute jaarsa tuuzoo yoo dhageeffattes qabsoon teenya duraanuu sirratti rarraatu mirga keetii jechuudha saniifuu yoo itti hidhamtee hanga dandeessuun Oromoo gargaartee kireedita harkattee no problem dhaamsa keenya nagaan jiraadhaa shiri walii godha galatooma assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh akkam jirtan hordoftoota caffeeraan waan kan barbaada waan dhiyeenya kana deemaa jirratti on this
specific issue bi amma tana deemaa jirtu kana irratti addatti akkaataa ilaaluu qaba. Jowaar Mohaammed wanni ammaan tana godhaa jiru waan ajaa'ibaati. Dubbiin biyya Arabaatu ta'e nama hedduu yaachifte hunda yaachifte ijoollee obboleeyyan dalagachuudhaaf biyyarraa baatee galaana bahaara dabartee gammoojjii biyya Arabaa meeqa qaxxaamurtee badii takkaan malee akka maletti du'a hadhooytuu takkaa alagaan wal ajjeeftu sana idduu seenee saaxiluudhaaf haalatti waan kana dhaaban irratti fuullifachuusaa dhibbatti hin deeggara. Anaa fi Jowaar waa hedduutti wal mormina. Waa hedduu duraan dhaabbanna. Keessattuu eegaa haga mana hidhaatii bahee haga mana hidhaa ture dhibbatti hin deeggaraa ture. Mana hidhaa keessa gaafa ture naafillee wal quunnamaa turre. Eegaa sagantaa galatoomaa farqaa durarraa eegalee Jowaar mormaadhaatiin jira. Siyaasa irratti ammaas ni morma ammaas duraan dhaabbanna. Garuu wanni ammaan tana eegalee adeemsi ammaan tanaa kuni akkaan Oromoodhaaf gaarii, akkaan uummata keenyaaf gaarii, akkaan keessattuu Oromoota biyya Arabaa jiraatu, Oromoota asiin Soomaaliyaan, Jibuutiidhaan baara qaxxaamuree biyya Arabaa seenaa jiruuf furmaata guddaadhaa jeetii naman. Dhugaa dubbachuudhaaf viidiyoo walqalansan arkeetiin dalagarraa jira. Makiinaa oofuu dadhabee taa'ee hoteela bule. Maaliif takkaa gara jabina akkasii jireenya kiyya keessatti dhaladhee arra gahee arkeen beeku. Arkeen beeku takkaa Oromoodhaatu akkas wal godhaadhaa miti. Ilmi namaa akkas wal godhee takkaa hin beeku. So Jawwee, now you got it. Now you got it. Ammar qabdee qabi. Akka gaariitti jirtu. Siyaasaa biyyarratti wal dura dhaabbata. Garuu waan akkanaa waan uummataa furmaata laataa irratti dhibbaa dhibbatti wajjin dhaabbata. Dhibbaa dhibbatti wajjin dhaabbata. Kuni namni sammuu qabu waan kana deeggaruudha qaba. Saaxiluu deeggaruudha qaba. Bakka jiranii ijoollee tana baasee adabbii isaanii malik harkatan godhuudha qaba. Asirratti Jowaar dhibbaa dhibbatti waliin jirra. Itti jabaadhuun siinjaa waldhabbiin keenya poolitikaadha. Adeemsa biyyaatiin ammootummaa biyyaa tana niin deeggaraa. Cinaan dhaabbadhaa. Faarsii bulummallee qabu. Dantaa mootummaarraa harkadheetii miti. Adeemsi isaanii waan naateefiin deeggara cinaa dhaabbadhaa. Atiis waan siin taanee jiran ni mormita sun mirga. Garuu gaafa dantaa uummata keenya dhufne gamtaadhaan wajjin dhaabbanna. Dubbiin sun fardiidha. Itti muddi siin jedha. Itti muddi. Irra jabaadhu. Fayyaa ta'a jara keenya warreen odeessa qabdan ergaadhaaf. Wallaahi awwanni kun furmaata karaa kanaan hirkate jee yaadeen beeku. Hedduu yaaddawaadhaa ture waa biyya Arabaa kana. Hedduu akkaataa nama Jowaar eegaletti deemu kuni akkaataa fuuldura waan kanatti qabbaneessaa jeetii yaada. Fayyaa ta'e itti jabaadhu dhabbee.